sina jannani diddani facaftani to daddara reka kuno ya warra gari ko kobechte shaggada ko birra la falle kino yaw to chaaji rasani si yaw la ras manangani sanyile ko be fedde nan jetteti e me yakam sanyi kamiti ko be fedde hala kamin fi homo gosni sa mal fakkat e taafi adi yaw adi barbara ma yaw retan gaba ke sade me yaw barbara de to ko be fedde gari da ta ulle mal sit fakkati sanyi gabara bita mukuni baye kulkulinin qabu mali fo jette yeroon isaa yookiin handabre in ta'a yookiin sanyiin isaa walitti makame ta'uu danda'a. Kanaaf kun immooyyuu hoomishaa fi hoomishtummaa irratti baay'ee miidhaa qaba. Egaa kanaafuu ilaale borquu akkuma ammasiin jee kanatti sanyii qulqullina qabu facaasuu akka danda'amuu fi hoomishaa fi hoomishtummaa keenya itti dabaluu akka danda'amutti gorsa baay'ee barri argachuu hin dandeette. Maaliif hoo jettee akka fakkeenyatti hojjetaa misoomaa ganda keenya keessa irratti akka jiran hin beekta. Kanaaf mee oduu gara isaanii deemne ta'ii haala sanyii filatamaa yookiin sanyii qulqulluu argachuu itti dandeenyu isaanirraa mooyyuu waa baay'ee barmoota nuu kennanii muuxannoo gaariillee isaanirraa fudhachuu hin dandeenyu. Anillee isaanirraa muuxannoo baay'ee waan fudhachaa tureef atillee mee akkasitti akkuma kiyya kanatti oduu isaan bira geenye raawwanne ta'e gorsa gaarii oduu fudhatte. Tole kaamaarree marrakkoon jira garasuma deemne ta'e haa ilaallu. Gaariidha baay'ee. Nagaajirtu jirra jirra jirtu nagaami fayyaa akkam jirtu nagaa jirra jirra. Sibira dhufnee iyyuu maaliif hoo jettee akkaataa sanyii itti facaafachuu dandeenyu jechaan keessumaa sanyii xaafiidhaayi amma yeroo itti qophaa'aa jirru waan ta'eef haaluma kana agarsiisee yookiin wanna si gaafachuu barbaannetu jira. Obbo Warquullee akkuma tasaa karaa gubbaarratti wal agarreeti. Isaallee mee kootu jeetanani akka gorsa adda addaa akka nu kennituuf ati waan ogeessa taateef kanaaf amma sanyii filatamaa akkaataa kamiin fayyadamuu dandeenya? Eessaa argachuu dandeenyas? Haala kamiin oomishuu dandeenya? Mee kana waan jiru mee akka ogeessa tokkootitti oduu barumsa nuu kennite? Eshi kootaa taa'a kamarra koo qaba isinitti argisiisuu nan danda'a. Eshi obbo Geetaachoo hubannoo argachuudhaaf garana dhufuu keessanii baay'ee gaariidha jechuudha. Waa'ee sanyii filatamaa kana akkuma beekamu leenjii qophii godina gannaa keessattis hamma tokko kenninee jirra jechuudha. Kanaan alattis immoo qonnaan bulaan hubannoo kana barbaaduudhaaf gara keenya dhufuun isaa baay'ee gaariidha. Ammas waa'ee sanyii filatamaa kana hamma tokko hubannoo isinii kennuu ni danda'a. Sanyiin filatamaan kun jechuudha gabaa irrattis gatii olaanaa kan qabuu fi haala qilleensa naannoo wajjin dafee kan wal baru jechuudha. Kanaafuu sanyiin filatamaan sanyii naannoo irraa baay'ee gaariidha jechuudha. Oomishaa fi oomishtummaa yeroo gabaabaa keessatti dabaluu ni danda'a jechuudha. Akkuma isinii ibsatti sanyiin filatamaan sanyiidhaaf kan oolu yoo ta'u midhaan kun immoo nyaataaf kan oolu ta'uu danda'a jechuudha. Amma erga sanyiin filatamaan sanyiif kan oolu ta'uu isaa laallee amma immoo gosoota sanyii filatamaa kanneen as jiran kana isinitti argisiisaa jechuudha. Kanarraa yommuu kan jalqabnu yoo ta'e eeshi sanyiin filatamaan kun jechuudha haala naannootiin garaagarummaa qaba. Kana jechuun naannolee rooba gahaa qabanii fi naannolee hanqina roobaa qaban jechuudha. Kana yommuu kaasnu fakkeenyaaf naannolee rooba gahaa qaban keessatti quuncootu filatamaa jechuudha yeroo baay'ee. Quuncoon kana fakkaataa jechuudha. Haalli biqiliinsa quuncoollee ol ka'iinsa lafaa naannoo 1,500 hanga 2,500 jidduutti kan biqiluudha jechuudha. Kan biraa immoo hamma roobaa milimeetira 300 hanga 700 jidduutti biqiluu ni danda'a jechuudha. Akkasumas quuncoon faca'ee guyyaa 80 hanga guyyaa 113 jidduutti gahuu ni danda'a jechuudha. Quuncoon kun akkuma duratti isinii ibsa jechuudha haalli oomishaa fi oomishtummaa isaa baay'ee guddaadha jechuudha. Kana jechuun yommuu qonnaan bulaa biratti yommuu ilaalle jechuudha haalli oomishtummaa isaa fakkeenya maasaa qonnaan bulaa irraa kuntaala 20 hanga 22 jidduu bahuu ni danda'a jechuudha. Kanan biraa immoo qorannoo keessatti naannoo kuntaala 24 hanga 28 oomishtummaan isaa kennuu ni danda'a jechuudha. Gosti sanyii biraa immoo dukamii jechuudha. Innis akkuma quuncoo ol ka'iinsa lafaa 1,400 hanga 2,400 jidduutti biqiluu kan danda'u akkasumas hamma rooba isaa immoo
akasumas guyota gainza dukam jachura guyan facaye gaunsa guyato rubata mi jahanga dibato ko soddo mi sattete jittu tigawu kandanda wechu ammas kambira gosti sanyi filatama robaga qabani jachura innisi manya jedama jachura kunu akumalal tan biftisas kana fakata manyan ulkain salafa kuma to ko dibashani hanga kuma lama dibba furi jittu tibikilu danda jachura akasumas hamma roba dibalama hanga ibba torba milimetira jiddutti kan biqilu jechuudha halli gahin sasalle kan qucco oli wol fakkaataa jechuudha kana jechuunis guyyoota 80 hanga 113 jiddutti gahu kan danda'u jechuudha dararan isa baaye adiidha jechuudha halli omishtummaan isaas qonnaan bulaa biratti yommuu ilaallamu kuntaala 14 hamma 16 kennuu danda'a jechuudha qorannoo keessatti garuu kuntaala 18 hanga 22 kennuu danda'a jechuudha gosti sanyii naannolee rooba gahaa qaban keessatti biqiluu danda'an kan biraa korraa jechuudha. Korraa jechuun immoo xaafii isa daraaran isaa diimaa ta'e san jechuudha. Kan biraa immoo asgoriidha jechuudha. Asgorii jechuun bifti xaafii asgorii jedhamu diimaadha jechuudha. Naannolee hanqina roobaa qabanitti biqiluu kan danda'an ilaallaa jechuudha. Kanneen keessaa tokko tsadeeyidha jechuudha. Tsadee bifti isaa kana fakkaata jechuudha. Haalli ol ka'iinsa lafaa 115 hanga 2200 jiddutti biqiluu ni danda'a. Akkasumas hammi roobaa immoo 150 hanga 200 milimeetira jiddutti biqiluu ni danda'a. Tsadee faca'ee haalli gahiinsa isaa jechuudha guyyoota 82 hanga 90 jiddutti gahuu ni danda'a. Tsadee oomishtummaan isaa qonnaan bulaa biratti kuntaala 14 hanga 19 bahuu danda'a jechuudha. Qorannoo keessatti immoo kuntaala 18 hanga 28 oomisha isaa kennuu ni danda'a jechuudha. Gosti biraa kan laaluu dandeenyu boosatii jechuudha. Boosat naannolee hanqina roobaa qaban keessatti kan biqiluudha jechuudha. Haalli ol ka'iinsa lafasaa immoo 115 hanga 1750 jiddutti kan biqiluudha jechuudha. Boosat bifti isaa baay'ee adiidha jechuudha. Kun akkuma argitan adiidha. Haalli ol ka'iinsa roobaa isaa milimeetira 150 hanga milimeetira 190 jidduudha jechuudha. Guyyaan gahiinsa isaa immoo faca'ee guyyaa 75 hanga 86 jiddutti biqiluu kan danda'uudha jechuudha. Haalli oomishtummaa isaa qonnaan bulaa biratti kuntaala 14 hamma 18 kennuu kan danda'u yoo ta'u qorannoo keessatti immoo 18 hanga 20 nuuf kennuu danda'a jechuudha. Naannolee hanqina roobaa qabaniif gosti sanyii kan biraa kan ilaallu jechuudha. Gammachiis jedhama jechuudha. Gammachiis kana fakkaata jechuudha. Haalli ol ka'iinsa lafasaas 1450 hanga 1695 jechuudha. Ol ka'iinsi isaa hammi roobaa 1690 hanga 1965 milimeetiraati jechuudha. Haalli gahiinsa guyyaa isaas guyyoota faca'ee guyyoota 62 hanga 83 jiddutti gahuu ni danda'a jechuudha. Akkuma argitan bifti isaa adiidha jechuudha. Oomishtummaan isaa qonnaan bulaa biratti kuntaala 14 yommuu kennu qorannoo qonnaa keessatti immoo kuntaala 13 hanga 20 kennuu danda'a jechuudha. Gosoonni sanyii kan birallee ni jiru jechuudha. Ammaaf kanuma yoo laalle nu gaha. Nu barsiisuu keessa baay'ee galatoomii sanyiin kuni bakkeetti argamu nu argisuu hin dandeenye. Hubannoo baay'ee nu kennitee jirta. Baay'ees galateeffanna. Maaliif hubannoo sirraa arganne kanarraa gosti xaafiidhaa sanyii adda addaa akka qabuu fi oomishaa fi oomishtummaa isaaniitillee waliin dabalatee ta'u waa baay'ee hubannoo nu kennitee jirta. Kanarratti egaa hubannoo nu kennite kanarrattis obbo Warquun illee baay'ee sirraa hubannoo kana fudhateetu akka hojiirra oolchu baay'een abdii qaba. Kanaaf maalii dhumarratti waan isin gaafachuu barbaadu maal inni sanyiiwwan kana haala kamiin eechatti argachuu dandeenyas naa akkasittis immooyyuu addaan baasuudha haala kamiin isaan addaan baasnee beekuu dandeenya. Baay'ee gaariidha jechuudha. Yaadota ani isin ibse keessaa waan baay'ee akka hubattan ilaalee jira jechuudha. Kanaafis gaafii na gaafattaniif eessa argachuu dandeenya fi sanyii filatamaa kana akkamitti adda baasuu dandeenya kan jettaniif. Akkaataan itti argachuu dandeettan jalqaba fedhii keessan nu sassaabnee waajjira qonnaa fi qabeenya uumamaatiif ni galchinaa jechuudha. Achi booda waajjirri qonnaa dhaabbata sanyii dhiyeessuu wajjin wal qunnamee walii galtee uumee sanyichi ni dhiyaata jechuudha. Akkamitti sanyii kana beekuu dandeenya kan jennuu fi sanyichi
jalqaba saamsamee dhufuu qaba. Yommuu saamsamummoo tu waraqaan ragaa jechuun waraqaan guyyaan sanyiin sun itti biqiluu danda'u hamma parsantiin sanyiin sun itti biqiluu danda'uu fi dhaabbata beekamaa irraa sanyichi sun kan dhufe ta'uu isaa keessa fi ala isaa irratti illee argamuu qaba jechuudha. Haala kanaan sanyii filatamaa sanyii biroo irraa adda baastanii argachuu ni dandeessu. Wanti ani yaadna asirratti isinii dabaluu barbaadu jechuudha. Sanyii filatamaa jechuun sanyii haadhoo tokko yommuu argattan kan itti fayyadamuu dandeettan hanga waggaa sadii jechuudha. Kanaafuu sanyii kana hanga waggaa sadii yommuu itti fayyadamtan yeroo dhooftanis midhaan biraatiin akka waliin makne qulqullina isaa sirriitti eeddanii dhahuu qabdanii jechuudha. Ammas yeroo dhooftanii galchitan mana kuusaa keessatti sanyii kana qulqullinaan eeggachuu qabdan. Akkasumas immoo akka tasaa ta'ee rakkina adda addaa irraa kan ka'e sanyiin filatamaan kun kan hin argamne yoo ta'e sanyiima qabdan san qulqullinaan teechiftanii sanyiilee biraa waliin osoo waliin makne itti fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. Sanyii filatamaa xaafii kana yommuu filannoon isaa qofti gahaa miti jechuudha. Kanaafis maalinni paakeejii guutuu xaafii barbaachisan hundaayyuu guutuun dirqama ta'a jechuudha. Qabxiileen ijoon as keessatti dagatamuu hin qabne tokkoffaa haala qilleensa naannoo jechuudha. Kana yommuu jennu naannoleen rooba gahaa qabanii jiranii naannoleen immoo hanqina roobaa qabanii jiranii jechuudha. Inni lammaffaan immoo gadi fageenya sanyiiti. Kana jechuun sanyiin xaafii yommuu faca'u seentimeetira 2-3 gadi fagaachuu qaba jechuudha. Inni sadaffaan hanga sanyiiti. Hanga sanyii yommuu jennu sararaa yommuu facaasnu hektaara 1 kiloogiraama 3-5 fayyadamuu dandeenya jechuudha. Yommuu madaba irratti gadi naannee dabarsinee dhaabnu immoo sanyii xaafii kiloogiraama 2.5 fayyadamuu qabna jechuudha hektaara. Kan biraa 4 jechuudha. Kunis yeroo faca'iinsa xaafii jechuudha. Yeroo faca'iinsa xaafii naannolee hanqina roobaa qaban jechuun akkuma roobni roobee waxabajjii xumurarraa hanga adoolessa walakkaatitti facaasuu qabnaa jechuudha. Naannolee rooba gahaa qaban immoo waxabajjii adoolessa jalqabarraa hanga hagayya jalqabaatitti facaasuu ni dandeenya jechuudha. Eeshi wanta gammaatitti isin ibsa ifaadhaan yoo boogeetaachuu. Baay'ee galatoon.